bultani naguma ayya bultani sayyara ayyuma kam naga nagajirtu naga naga ayya ayya nadu ana makanko abarra tsaggu jedema kaninufe wajira idira gayeno jiko hojeta dire misomati waye kesan nutimu dandesu eya situna nanda makanki yamanu sini jedema kanitira ana kofale ganda konnambula qoma famo kesan jirat tole obbo amani amma akka asitti sini arga jirutti wa tokko tokko hojjechaa sin arge maal akka hojjechaa jirtan nutti himuu dandeessu eeyya asitti himuu nan danda'a teknolojii dhaabuudhaaf meeshaa kanneen qopheeffataa jira tole obbo amani amma akka nutti himtanitti teknolojii kana dhaabuudhaaf qophii irra jirtanii meeshaalee nu barbaachisan nutti himuu dandeessanii eeyyan isinitti himuu nan danda'a duraan dursee maashina kana qopheeffachuu qabna ittaan suudhaan dhagaa kana qadaada afaan irra qadaanne akka hurre uumamatti namni qopheeffachuu qabna ittaan suudhaan haada kana qopheeffachuu qabna ittaan suudhaan ppc kana abbaa 25 qopheeffachuu qabna ittaan suudhaan ppc abbaa 50 kana qopheeffachuu nu qabna ittaan suudhaan meeshaa nu barbaachisan tun ppc 40 abbaa 40 tun raadisarii jedhamti kun gaadibooksi jedhama kun tiin jedhama kun kaat jedhama kaappi jedhama kun woshariidha kun biloonii maashina irratti itti hidhannu jedhameetti kaa'ame meeshaan maashina kana itti hidhuuf nu barbaachisan meetirii nu barbaachisu mafshaa abbaa 19:17 nu barbaachisu ammas abbaa 13 abbaa 12 nu barbaachisu kun haada keessa galfachuudhaaf nu barbaachisu kun maastishii ittiin qabsiifachuuf ppc ittiin qabsiisuudhaaf guluu jedhama isa nu barbaachisu kun ppc afaa isaa ittiin badhisuudhaaf nu barbaachisu amma akkasumas magaasni kunis nu barbaachisu tole ka obbo amani amma meeshaalee isin barbaachisu nutti himtanii jirtanii amma immoo haala itti dhaabbamu nutti agarsiisuu dandeessu eeyyen isinin mul'isuu nan danda'a waan dursinee boolla kana ni lakkaana meetira meeqaa akka ta'u ilaaluu qabna meetiraan safarra boolli kan arganne amma ol kaafne meetira 6 waan ta'eef amma arganne deebnee ittiin hojjechuudhaaf maaliif nu qarqaara meetira kana safaru meetira kana safaru wanni nu qarqaaruuf ppc isaa hammam akka fudhatu washarii meeqaa akka itti galuu qabu beekuudhaaf tole amani biirii keessan safarattanii jirtanii itti aansun immoo maal gootu itti aansuudhaan ppc kenna meetira 2 qabnu meetira 2 qabnu kana abbaa seentimeetira 40 fi abbaa seentimeetira 50 addaan baafannee ni muranna seentimeetira 40 yoo jennu asii seentimeetira 40 keenna dagalee isaa akkanatti murreen baafanna akkasiin ni keenna addasaa ammas seentimeetira 50 keenna ni lakkanna eega lakkanne ammas ni muramaa ppc kana haala kanaan muree qopheeffa haala kanaan mijeeffattu jechuudha haala kanaan mijeeffadha toleetu ittaan suudhaan ppc kana abbaa 50 abbaa 25 fudhadhee ibidda irratti ifadhee afaa isaa balleessuuf nu barbaachisa ittaan suudhaan meeshaa ppc meetira 25 eegoo ifadheen booda akkanatti balleeffadhee akkanatti afaa isaa balleeffachuu qaba amma ppc keessa eegoo ifannee qopheeffannee akkanatti booda gaadibooksii kenna akkanatti irra qocannee buluusii akka nuuqatatu gorsina buluusiidha itti ibsanna buluusii akkanatti ibsanna ibsanneen booda amma safaa isaa kana keessatti ibsanna
Bene. Accatti che sei un sen. Gad boxigen accatti garfan. Gad boxigen garfan in bod. Kana gone. Kab anne. Kanan olit kattalen. Salle olit kapsistan. Olit kapsifan nakanat. Itan sudah, itu serihin akan aku dana. Ekar bukan ni kahani bod, ulu ke netif sih na. Mastishi berbahaya anis. Mastishi berbahaya anis. Sana. Avansa di kah? Kami tiga. Avansa di akan tiga tiga. Tukar tiga. Tukar tiga. Mas, ini sih yang negar fenibud. Tiada nak tiup sana. Kanat tinggal fan. Mereka kena kopi fan ni kahani bod. Boleh lafaz awam malah tu kan sihiran. Boleh lakukan akan titik fan. Amma sama kata ada angkat ada ni seni ni fan ni ni kan? Afa ni sah garap sya titik bukan agaran Davis ni akan titik kahani kop sirre sini akan titik juga. Itan sudah beri mereka nak kena tidak naik cara, naik tinja bifana. Eka beri mereka nak hilang nembod, masa asra ulah kosok dah sedih tanah furana. Eka mereka nembod nasib furra. Eka mereka nembod, ibisi, itu, shanta mata nak tinggal fan. Kan tinggal fana, kan tidak. Ya, kan agak fana bod. Betul tak mana? Betul kena. Pula sa lakukan macam. Kasih nargu bola kena safari tur tanij. Iya. Bola kena malif singgar gara safarun ke meteri dan lalun ke sam malif singgar gara. Meteri ku boleh safari lalun gara garuf. PPC ken hamba mak furat lalu daf. Islam mata bosari make akanya tu islam lalu daf. Adam bafat curaf. Bosari PPC ada tifaya dan adam bekuraf. Karena timat terawan. Karena ega safaran ni muran ni boda. Akas ni beranna, karena guys akanat dapat fana, agulu ke nanti ganna. Eh, karena aku ni embut, akanat tinggal fana cak. Boleh kapsi kan naja. Bagaimana boleh kerja mitra sejawan tef? Ada kanal wajari kurafur wan war wajsu wajari kurafuri akanat tiga fan. Akanat tiga sesi fan. Lagi tiga cuma berada mitri kena akan safaran ni. Safaran ni. Akan tiada macam. Meteri
dan safaratan jechuudha metri tokko tokko oli rafagata metri tokko tokko oli rafagata sharike nakanat jiddutti galchine akkanat hiina akkanat takk jiddutti deebu akkas goone akkanat sharike jiddu yogar akkanat tiira majecha akkanat jiddutti ittan sudan sibile ke na gamada ke sakade aga chita kamada bo akkanat hiina jecha ittan sudan kamad nikun akka hada ke sagchinet galfan akkanat galu qabajechada akkanat bak sadit galu qa kamad kana ay akkanat hidanne boda akkanat mide fanne kane kamadti tan asirratti danna fitte isarratti kanat idana yecha gamada kan suftan kanafka e kana kesa gadinu ba sufa kesa te sufan kanat kasuftan kana kesa ba kana kesa nu ba chit nu ba aha fite sanirati narki fama e ye sanif sufan ne fite sanirati kanu ba gadi ba suf e ye tol ada ke ne gach ke as kesa galchine boda akkanat sufan ne biri kesa galchine ada ke egal fanne bod akkanat biri che kesa kadigal fanne icha ada kana ekka tubbo kana kesa bol kesa gelchine bod ada kana as kesa kapi kesa egal fanne as kesa ulba fanna icha adalle as kesa basta eyi anni kuno garani nana asi nana achi anubattu nana kanati jabe fanne boda ala kanan jabe fanne boda bishanken akabunda kanati dare boda tole obama ni baye galatoma barum samjanu keni tani galatoma galatoma